Amma ati yoon fuudhuu heddaa eenyuun fuudhuu hedda? Wallahi intala bareedduu takka jaaladhee ture. Seegale. Don't touch me, thank you. Hayyee. Hunda isaanii warra kaargoo Abu Dhaabii, kaargoo Amma Raasal jira miti. Keemaa, Amma sirraa jira. Kaargoo Raasal Keemaa. Kiyaar maa inni irraa qabuu didde sitti ergeen dadhabe. Si ta'uu hin beekne wallahi akkanumatti. Feemasiidha dhiisi. Feemasii wajjin hedduu dubbiin guddisini. La miidiyaa kiyyatti barbaada ture kiyaariin kanaaf itti ergaa ture ofirraa deebiftullee security ramadee si qaba malee hin dhiisu jedhee inni dhiise bara. Itti fufaa yaada keessan. Hayyee oomi kiyaar. Already seente miree bitaan kori mirgaan kori wal geettiin koora. Na argatte kinu filatii. Hayyee. Singleiin jiru ana qofa. Achi kaargoo fidaa yoo kaargoo kiyaaroo kaargoo akkana yoo jedhan biyyaa fi iddoo isiin jirtu wajjin galmeessa. Achi boodarraan immoo mee qodaa suuraa kaasii ergi gaafii jedhutti aansa beekta. Indi ati sila maana mana mannee indi ayyoo achiin ol na seensanii na hambifatan beeka. Barama komiin hawaasaa. Komii hawaasatitti deemaa jira yaa. Dhaggeeffadhu dhaga'i dhaga'i dhaga'i. Komii hawaasa sirra dhaabbattee deemee komiin hawaasaa akka beekta. Kiyaariin kun singleiidha. Ta fedha isaatti galtu yoo jiraatte maali ofii fedhan guunneef. Tammootu isan barbaachifne yoo taate abbaa giddiitillee walitti dhiyaata. Maaliif konkolaataa qaba mushaawara kunoo kaargoyyuu biyya fe'a. Abbaa giddii biraa xalabaatallee ta'u isillee geessu fidee fi maa barfee waraansifne osoo kiyaarii fi abbaan giddii jiran akkam shamarri Oromoo Suudaanii Bangaal irraa dhaltee diqaalaan biyya nu balleessitii jedhaa jiran waan kana. Gaafii lama jira as keessaa. Copy link godhaa. Gaafii lamaan keessaa garuu maal amma abbaa giddii wajjillee Tokkollee business bar. አንዱ ስሜት ነው፣ አንዱ ቢዝነስ ነው። Ta barbaadde hin goota. Taan immootu businessiidha. Mushaawara keetiin seedalee abbaa giddii geessite yookiin dawaa fiddee fi dhayita jechuudha. Akka diqaanootti hin dhalle. By the way, ijoolleen natti dhiyaatanii fi warri na beekan baay'een isaanii hin jiru hin beeytan jedhee yaada. Sagaleen kiyyan dhaga'amaami? Hin Baay'een dhagaya. isaanii jechuudha. Ijoolleen hin beekan jedhee yaada. Awwaan lama kakadhe. Kanammoo qoosa mitii kama dhugaati. Waan lama an hin goone biyya kana keessas ta'ee biyya barallee jechuudha. Of duras insha Allah waan ati akka hin dhalle dubartii godhaa jettee kennitu kana dubartii takkaafillee laadheen beeku agarra. Kinoo asillee nama 300 tokko. Mustawaasi qaba asirratti mustawaasi qaba namni 300 nasuu nama 2000 ilaalaa jira. Eeshi. Waan kana godhuu isa jetteef immoo waggaa darbe abdii xayyib waaqa wajjin gameii beellamaa taphatanii kondomiin mana kee keessa ture. Yeroo baay'ee gisee duraan gameii Mana kiyyaa miti bara faarmaasii keessaa doktor maal taate? No, mana keellee halkan gaafa wayii mana keellee gaafa kondomii si afuufsise abdii xayyib waaqo. Namni dhaluu dhalchuu hin barbaanne kondomii mana keessaa maal godha? Of course kondomii fayyadamuu fi dawaa keessaa motora buusu san itti kennuun wal garagaraa bara. Kondomii yoo fayyadamte fayyaafillee of eeggannoofillee hin fayyadamta kondomii. Walaakin garuu ka irraa motora darbu san ittiin kennu ka lammaffaa immoo wanti ani hin goone Fayyadamu alabaan miti baasu. bar osoo hin qabanne dura akka liqimsitee amma dhiyoo kana sabboonaa interview goonan sabboonan jedhe sabboonan sila dawaa abbaa giddiitti hin dalayne moo abbaa giddiitti dawaa expired ta'e gurgurama moo shamarran dubaatti kiniina fayyadamuun beene jennaani lakki dawaan abbaa giddii sirriidha. Shamarri Dubaay irra hedduun isaanii warra barumsarraa natsaati ከትምህርት ነፃ ናቸው jedhe. Kiniina liqimsanii kaanii gisee coggaarran gubate aannan dhuganii aannan kiniina san ajjeese ulfooftii jedhe. Amma wal dhaba jechuu asirratti waa'ee Dubaay kana irratti deebiin namoonni garaagaraa deebisan. No way. An of bichaa bakka bu'ee himee baroo an san. Ana Aye. qofa. Ka akkas hin goone. Ka biraa ammaa akka rabbi fedhe kinoo itti ulfeessee beeyta namoota hundan ilaallatu warri amma wal fuudhu baay'inni sargeet agartu kun hundi isaa adeemsa taaptaabii keessa karaan dirqisiisee garas geessa beeyta nama baay'ee isaa. Adeemsi taaptaabii immoo bada sii galee rakkoo beeyta. Lammaffaa ammootu ammoo feeda. An amma wanni an dogongorri an uumu kamuu danda'ee naan dhokatu. Siigalee waan Oromoo Rabbi akkana godheef mooji. Tasa amma yoo takka bira dhayxee isiin ka "I'm coming, bro. Go." Osoo amma takka bira dhayxee jechaadha. Siigalee takka bira dhayxee hin himatti gadi baatee, "Oromo laala, kino kiyaartu na ulfeessee na fuudhuu qaba" yoo jette, namni hunduu akka an fuudhuu qabu siigalee. Gurbaan tokkummaan kun gaafa wayii footoo koonsartii Teedii Afroo na postote kama dhugaa nama natti bilbilee na gaafate jira. Kiyaaroon dhayxanii sila akkam naam amma daalachaan na dhukkeessaa ture sababa suuraa Photoshopii. Anuu keessan si gaafadhe. Hin dhayne, garuu an safara Ani sanii. Naqinaan jedhe, sirreeffaman hin naqinaa jedhanii eegumsa isaa isaan jedhe bar. Malee hin naqinaa jedhe. Baay'ee sagalee jira. Warri sun promotionii yoo akka hojjennuuf isinii kafallaa, akkanaa kiyaarin nu yaami jedhanii abbaan giddii natti dawwalee, abbaa giddii jedhee maqama kanaatu natti dawwalanii iyyuu namni tokko akka hin dhageenye na malee jedhee cufannee banne jalaa sii galee. So Oromoon safaaxaan beektu bakka Habashaa sanii sun masmara diimaa. Sababa kana taateef jennaan of eeggannuma mataa kennatiif iyyuu faaxota irraa fagaachuun bareeda. Anaaf akka kiyyatti. Sababa saniitiif. Amma ati yoon fuudhuu heddaa, eenyuun fuudhuu hedda? Wallahi intala bareedduu takka jaaladhee ture. Seegale. Don't touch me, thank you. Hayyee. Ijoollee copy link godhaa, maal taatan, ijoollee copy link godhaa. Isillee na jaalattee, anillee jaaladhee, sirriitti wal jaalannee turre. Garuu akka carraa tahee nama adii wayiitu narraa fudhate. Seegale. Lammii biyya biraa. Oromoo mamoo? Oromoma. Oromoma qulqulluu. Oromuma lammiin biyya biraa sirraa fudhatte? Of course, maal bakka itti dawwalee jennaan, obboleessoo hawaan si jaaladhuuf itti dawwale malee lalka bakka an barbaade geessee na affeeru kafataa zanaana godhutu jira. Jettee suuraa bakka mana nyaata qaalii wayii natti ergite beekta. Oh my God. Haara si haa bal'isu, jabaadhu jabaadhu jedhee too jala ittaf jedhe. Sii gale, soo hin rakkanne ka fuudhuu dhabne malee. Jiraattuma Dubaay? Of course. Suuraa isii nu ergi, please. Raggaxamuu qabdi sun torbaan tokko. Wallahi. Yoo namichi harka qabee biyya na ergan an akkam na gootan. Gara maraan Oromoon rakkisu jennee teennee bar. Baay'ee amma fuudhuu edha. Qophaa'aa sargii hin dhuftaatillee doktor. Tokkummaa eessa jirta silaati? Ati yoo fuudhuu ka fuutu taate, mucayyoo katartan sammaan fuuna. Allahu Akbar. Mucayyoo ka. Ijoolleen baay'een isii si hawwan garuu. No, hin fuudhu. Si. Akkamitti ganna deebistanii ani sii fuudha? Maala? Deebistanii. How come? Si madaaltu? Rakkoon dhiira kennaa baay'een isaa beeyta, teessoo chiikotaa kana laaltanii beeyta. Haye. Teessoon bareedan jireenya keessatti rakkoo qaba si galee. Inni naaf taate. No way, hin hinaafuwan. Takkitti Maal rakkoo qaba? hinaafii hin beeku, baay'ee quba hin qabu. Ana hinaafsisuuf jecha nama biraa bira dhayite chiikonni beeyta baay'een isaanii amma warri wal jaalanne ka wal lollu. Ana hinaafsisuuf jecha dhiira biraa bira dhayitee achi teette an quba hin qabu. Shuf, faranjiin maal jette beeyta? Replace itti bakka buusi. Makiin jala kana lolaa jirti, waliin haasaya qabdamoo?